Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah wa alaa aalihi wa sahbihi wa man waalaa. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Insha Allahu ta'ala, Rabbiin ol ta'e nuu fedhe, hadiisa keenya Arba'iinu Nawawii bakka itti dhaabne irraahi waliif irra baanaa jechuu. الحديث الخامس وعشرون، حديث ديدمي في شنفاء. عن أبي ذر، أبا ذر را أديفمه، رضي الله تعالى عنه، ربين ألته إسر هاجالته، أيضا اتو ديبنه أما سيتشودا مالف حديث خنا درا إسان أديسه، أن ناسا، أمني توكو أرمي توكو، من أصحاب، صحابة تكا واهلوان رسول الله، رسول إرجما ربي الرا صلى الله عليه وسلم، نجا في رحمن ربي سرتي هاجراتو، قالوا نجأن، للنبي، نبي أنجأني، صلى الله عليه وسلم، نجا في رحمن ربي سرتي هاجراتو، يا رسول الله، يا إرجما ربي، ذهب دايما. ذهب يتون سلا دايما جتون نم تكوفي اللي انتهى. أما أستيجا وان نما هدو دبتشوف دايما نفجتشا. ذهب دايما أهل الدثور، وري هريك أبو دايماني، بالأجور، قالتوانين دايماني جانين. دايما جتون أما أستي galata hedduu dalagatanii jechuu isaaniiti. Warri horii qabu galata hedduu dalagatanii ajrii. Yusalluuna, ni salaatan, kamaa, akka, nusallii, nuti salaannutti salaatanii. Wayasuumuuna, ammallee ni soomanan, kamaa, akka, nasuumu, nuti soomannutti soomananii. Wayatasaddaquuna, ni sadaqatan, karaa rabbii keeysatti kennatan, bifuduuli, hambaa, hamboowwan jechuu, hambaa, amwaalihim, horii isaanii irraa taate karaa rabbii keeysatti kennatanii. Haya, qaala, ergamaan rabbii ni jedhe: awaleysa, sa hin taane, qad, rabbiin dhugumaan, jacala, taasise, takkaa godhe, allahu, allah taasise, lakum, isiniif. Awaleysa qad jacala allahu lakum, sa rabbiin kaduruun isiniif taasise hin taane, maa tasaddaquun, waan isin sadaqattan kaduruun rabbiin isiniif taasise hin taaneehi jeen. Haya, inna lakum, isiniif tahe, bikulli, cufuma, tasbiixatin, tasbiixaatti isiniif tahe, sadaqatan, sadaqaan isiniif tahe. Tasbiixaa jechuun gaa subhaanallah jechuu, rabbiin waan isaan hin malle irraa qulqullaawee jechuu, jechuma subhaanallah tanaani tasbiixaa jaaniin jechuu. Cufuma tasbiixaattu sadaqatan, sadaqaatu isiniif jira. وكل تكبيرة، أما ليش أفهم تكبيرتاتي، صدقة، صدقات إسنيف جرا. تكبيرة يچونغا الله أكبر، ربين قدار يچون، ربين قدار يچون. وكل تحميدة، أما ليش أفهم تحميداتي، تحميدة يچونغا الحمد لله يچون، فارون قوتون تربيتي يچوسني، صدقة، صدقان، صدقات isiniif jira. Akka nama sadaqaa kennateetii jechuu namni alhamdulillah tana jedhe. وكل تهليلة، cufuma gartee ammallee tahliilaattu، صدقة، صدقات isiniif jira, isiniif tahee. Tahliila jechuun gaa لا إله إلا الله jecha kana jechuun, haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiruu, tahliila jechuun isiidha jechuun. Namni isii tana jedhe akkuma nama sadaqaa kennateetitti rabbiin hisaabaa fi jechuu. Wa amrin, ammallee ajajuu, bilmacruufi, waan gaaritti nama ajajuu keeysatti, sadaqatan, sadaqaatu isiniif tahee. Wanahyiin ammallee dhoorkuu keeysatti, عن منكر waan hamtuurra nama dhoorkuu keeysatti, صدقة sadaqaatu isiniif tahee. Akkas jechuun namni waan gaarii tokko nama ajaju ka waan hamtuu takka irraa nama dhoorku akka nama sadaqaa kennateeti Rabbiin akkasitti galmeessaafi jechuu. وفي بضع jaartii ifiitti dabalamuu takka, jaartii ifiitti ida'amuu takka, jaartii ifii wajjin qunnamtii godhuu, أحدكم tokkoo keeysan keeysatti, صدقة sadaqaatu isiniif tahee. Jechuun namni tokko mee sahaabaan asit gaafachuuf ta'anii warruma fi wajjin gartee qunnamtii godhuudhaan Rabbiin ajrii sii hizaabaa jechuu. Islaamummaan tun ajaa'iba qabdi. Hayyee, saxaabaanu ajaa'iban. قالوا saxaabaan ni jaan amma: يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbi, أيأتي sani dhufaa, أحدنا tokkoon keenya ni dhufa jechuun ga asitti ni dalagaa jechuu takka ni godhaa, أحدنا tokkoon keenya, شهوته fedhii isaa ni geeyfata akka jechuudhaati. شهوته fedhii isaa geeyfata, ويكون ni tahaafi, ويكون ni tahaa, له nama kanaaf ni tahaa, فيها isiisan keeysatti, أجر ajrii tahaafi jaanii gaafatan jechuu. Akka ajaa'ibaatti akkamitti namni tokko fedhii isaa guuttatuudhaan akkamitti ajrii arkataa jaanii rasuulan صلى الله عليه وسلم. قال ergamaan Rabbii ni jedhe: أرأيتم meenaa odeysaa, لو silaa, وضعها inni kun kaaye fedhii isaa san kaaye, في الحرام haraam keeysa silaa kaaye jechuun inni kun fedhii isaa suni jaartii isaa ta halaal hin tahinitti dubartuma biraatti fedhii isaa san bahee jechuu. وضعها jechuun لو وضعها silaa kaaye, في حرام haraam keeysa silaa kaaye, sila haraamiin gartee fedhii isaa san bahe, أكان tahu, عليه isarratti, وزر wizrii dilii irratti hin tahu jee Rasuli صلى الله عليه وسلم. San hundi ani beena namni jaartii halaal tafii tan nikaa godhateen malee alatti deemee gumna dalage sun hawaasa keessattuu bada, Rabbi biratti illee haraami, hawaasa keessatti illee bada, waan gaarii miti, sun namuu beeka jechuudha. Hayyee, amma gizee akkana jee akka waan gartee sahaabaan akka waan jaaniinitti, فكذلك akkuma sanitti jira Rasuli صلى الله عليه وسلم. Akkuma gartee yoo inni gartee fedhii isaa tana haraamiin baafate isarratti dilii tahutti, إذا وضعها yoo inni gartee kaaye takka jechuu inni gartee geeffate, في الحلال karaa halaaliin geeffate takka haraam keessa fedhii isaa san kaaye baafachuudhaaf kaaye, كان ni tahaa, له isaaf, أجر ajriitu tahaafi galataatu isaaf tahaa. رواه مسلم hadiisa kana Muslimtu nu odeysee jechuu. Duba akkana gartee hadiisa kana keessatti wanni barannu, subhaanallah, islaamummaan tuni hedduu nu laafifte. Karaa gartee namni ajrii hedduu dalagatee gartee jannata Rabbiitiin arkatu karaa hedduu nu taasifte jechuu. Hunu akkuma gartee arma gubbaa irratti arkana kanatti tasbiihaa subhaanallah, الله أكبر، لا إله إلا الله kan heddumeessuun waa gurguddaa ajri Rabbii biratti arkatan jechuu. Akkasumas bira san bira dabarteetu kunoo namni warruma ifiitti ida'ameetuma fedhii fi guuttachuudhaaf qalbii gaariidhaan godhe ajriitti arkataa jechuu. Kana jechuun Rabbiin سبحانه وتعالى akka nutiin kun gartee jannata kana guunnu, akka nutiin kun jannata kana seennu Rabbiin kun fedha. Kanaaf hoggaa namni tokko dalaga, hadiisa biraa keessa waan jiru, dalagaa takka ati yoo dalayde Rabbiin ilaanga 10tti si hisaaba, ilaanga 700 sanii dachaa meeqatti si hisaaba akkati qulqullumina qabduun. Yoo ati dalagaa takka dalagumaafuu yaaddeehu Rabbiin إن شاء الله تعالى khayrii si kataba. Dalagaa hamtuu takka hoo yoo ati dalayde takkuma si kataba jechuu. Takkittiin sun gaadilii wal dhabdi haa taatu ammoo rahmata Rabbiitu irra bal'aa jechuu. Akkas إن شاء الله تعالى rahman Rabbi bal'aadha. Warra gartee Rabbi irraa garaa murtu Rabbi nun godhini. Hanga hadiisa garteetti aanutti walitti dachaanu, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.